badhaadhinni paartii duudhaa gabbataa qabuudha. Rakkoon kana booda nu fuuldura jiru nu cimsee nu jajjabeessee nu ceesisa malee nu dhaabu. Paartiin badhaadhinaa paartii hooggansa boqonnaa tokko malee kutannoon hojjetuun kan hundaa'ee fi ofiif otoo hin taane uummattoota Itoophiyaa baroota hedduuf hiyyummaan mana irratti ijaarratti hiyyummaa jalaa baasuun akka badhaadhan kan godhuudha. የበለጸገ ዲሞክራሲያዊት ገንብተን አገር በየመስኩ የአገር ከፍታ በዜጎች ክብር badhaadhina jechuun hiyyummaa otoo hin taane badhaadhina, mo'icha otoo hin taane mo'icha, dukkana otoo hin taane ifa, jeequmsa otoo hin taane nageenya.